خيتي هركي خيادوا أبتا برودا سيتو كبابوا أنتي تيكومتي قدون سرهوا قناتي نفنتي سلام التودوا. ميديان سيف مال والله أنا في ميدياني واهندا أقوم بيجي أربعة أنا واهندا ميديان أنا واهندا كيستو جرين نكي يدي بقيسا بارسنتي سجلتما كنا إيروبا إيه كنترول كنا قول ميديا رجعتشون دندا maaliif annama istireesii bu'aa bayii hedduu keessa dabarsa jireenya keessatti. Sa'a sanitti gizee namni na arrabsus gizee namni na maal yeroo tokko tokko viidiyoo nama na arrabsuuf hala kan namni na arrabsu sagalee nama na arrabsuuf dhageeffataa jalatti koomentii garii waa barreessitu jirtu sallaalee kolfa. Ammallee yeroo maatiidhaan wal dhabuu anamma abbaa kiyyaa yoo xiqqaate naannoo waggaa 6 guyyaa takka sagalee isaan dhageen addaan ta'e. وقاجة Waggaa 6 فازريكي faadarii kiyya jechuudha. هرة سلا وقاجة كنا قومي كان رفتو Akka biyya kana dhufe osoo hin taane Kuweetiin jiru san irraa wal dhabneetuma waa'ee jidduu kiyyaa fi mucaa jiru san irra wal lollee اوكي faazariin ani faazarii bilbileetiin nikaan ayii kennaan hin dinne faazariin anammoo sheeka gaafadhee sihii keessaatiin nu nikaan isaanii kuttii naan jedhan. ان جارسي هنا Jaarsi sihii kennaati yoo ati ilmootii yaa miti naan jennaan atu abbaa kiyyaa miti hin jedheen akkanumatti. Ilmootii abbaa kiyyaa miti hin jedheen kanas kana booda sirtii kiyyaatti hin dabalin naan jedhe haa yaa kan jedheen. Bilookii waggaa tokkoof na godhee ture. Dura waggaa takka addaan hammaannee walitti deebine. Ammallee deebisatuma bilook na godhe. Bilook na gonaan okeen jedheen anillee irmaan deebisee bilook godhee itti dhiise. Qaxxi jedhee waggaa jaateen guyyaa takka. كم أرامتا Maati fakkeenya walumaa galatti homa zarii xiyya taate hunda cufe. Homa zarii xiyya taate hunda. Miidiyaa raanii uttaadhanii kolfanii taphadha. Mallaqattii xiyyataa hafteetiin jette harkatti ni qabadha. Amma fidee korojoo godhachuu eegale. Birrii kana boodallee ittiin ergu isatti as garagalee hin ergu. Amma naannoo waggaa 7 geenne. Waggaa 7 kana keessa ilaali kan akkaawuntii irraa birrii takka hin qabu. San irraa tadee deebi'an akkasitti hojii hambaa hojjeta akkasitti cinqaa isaanii istireesii isaanii. Ammas garagalee maal godhee korojoo godhachuu eegale. Yoo wanna dhee shaanxaa irraa kiisa wanna kukkuteetiin birratii xiyya adda waa fudhadhuuni shawanno kiyya keessa kaachuu eegale. Arge kaa amma uf baraa dhufe amma bilchaadde jireenya biyyaan baan na bilcheessite sii galee. Akka akkasumatti dalagataa dhufe akkasuma walitti qabataa dhufe wanna dhaa dhufe isaan akkasumatti addaan ammaanne xum jenne. Waggaa 6 taa'ee naannoo waggaa 7 gaafa galu ammoo bakka itti galuudhaaf kaleen takkana dhukkubdii akka ta'ee galu dhabee gara biyyaatitti bakka itti galu hin qabu. Eessummanti yaani erga biyyaa bahee guyyaa takka heloo jedheen hin beeku silkii isaanii hin qabu. Ammallee baay'ee walitti gadi hin buune eessummanti yaani akkuma itti galu dhabee rakkadhe. Akka ta'u dhabee isa dubbisuudhaaf gaafa duraa kakadhe. Inshaallah du'aa jiraa keetii miti du'aa kee irraa rabbi nan dhaabin jedhee kakadhe. Inni illee rabbiin reeffa kiyya irraas hin dhaabin naan jedhe. Okay, jedheetumaan itti man dhiisee akkasumatti taa'ee eessumni kiyya tokko ammoo kasilaa akka haadhaatitti na guddisee jedhee sababa miidiyaatiif jecha innis naan ammaati. Likii walii qabne bakka faasadii intalaan gahaati. An akka abbaatitti ilaalu akka waan obboleessa kiyya hangafa waliin guddadheetitti ilaala faasadii. Akka waan obboleessa kiyya waliin guddadhee. ما شاء الله ربي Yoo waan takka yoo jedhee hin fixadhaan eegedha. Ana kan fixadhu akka kiyya na dubbatu. ربي وريسي يا ريسو وأنا إنسانوما دوما رتي كومنتين ميديا كنا غبر رتي سي أرسو سي أرسي جرا مال جتيات يوم مال سنيانات Koomentiin na aarsitu yoo jiraatte yeroo baay'ee koomentii yoo heerumta jettu takka na aarsan. bira kau itu mana dia marah aduh gafisan Yaa gafisan nabirati illee ma jirti yaa itu masih jiru faayidee yoo heerumta gisee jetta keessattuu dubartiin faati yeroo dhufaniiti yoo heerumta naan jedhan xishna jedha mataa kiyya keessa. Yeroo jala gasseenee koomentii jala laalu ilmoota na rakkifteef tiktokii gubbatti yaa rabbii kiyya jana gahaatee waan agarsiisi ilmootii yaan jettee taphoottu faan arga. Abbaa manaa kiyya yaa rabbii kiyya waan agarsiisi fayyadee kan isa postattu arga. Bakka namni ta'uu fi jireenya gammachuu hin jiraadha yoo heerumta maal godhuu naan jedha. Yoo heerumta maal godhuu naan jedha koomentii isatti na aarsan koomentii yoo heerumta jettu na aarsan.
akka namni yoo heerumte sila naan jedhuun fedhu. Maaliif jennaan yoo akkasitti illee wajji jaarsa kiyyaa walillee dabarsuu barbaade arge heerumillee daariillee maal akka taate. Anammoo osoo amma taateeti yeroo san bultii tiyya san hin diigu. Waa warri kenna jedhutu hafa malee bultii tiyya san hin diigu. Yookaan fuultakkitti makkumanii naan jedhe san galii biyyatti taa'e biyya. Anas si jiraachisaanii naan jedhe biyya galeen jiraadha. Wallaalumti waan nama goone hin jecha qabdu. warraati jechuudha. Gina asumaanuu yoo heerumte. Ani wallaahi Akkami? wallaahi ka rabbi naa hire inshaallah hin dhabamu. Dhugaa. Hin dhumatu. Wanni hundi hireedha. Jaalatteefillee miti. Jaalalaafillee irratti nafti naman jaaladhe. Waadaa eeguu fi kaayyoo eeguutti illee wanta akkanatti hafte hin jirtu. Garuu numan taane eegalee. Anaa tanatu akkuma gisee dubbadhuuf adii deemu kana nama na jaalatuuf nama na dhoosan irrallee huma hunda adii irraa barbaada. Silaa namni anatti dhiyaatu sun ana biratti zambeelan qabatu. Kophama isaa deema malee jechuudha. Irra caala ammoo jechuudha namoonni wal baradhuuni namoota maal haa jedhu gisee aan harka qabu lukaan deemanii harka luka qabu harkaan deemanii walitti dhufaa. Sanuma san keessatti ammallee rakkin walumaa gala walii gadi jijjiiruu kana irratti maatii idimee tana onna deeme na fakkaata. Na sodaachisa. Yeroo si'an sodaachisa. Nu shiyaamini birooti moo nu baaba shiyaamini birooti sila. Dubartii yoo umriin ol deemte yeroo sodaatti. Inshaallah hiree eegaa jira. Inshaallah hireen harka rabbii jirti. Gaafuma rabbi jedhe taate wanni martinuu. Rabbi kaatii barbaadduuf kaatii haaddu san si haa guutu. Inshaallah. Inshaallah. Walumaa gala yoom heerumta horreettanii gaafattaniif gaafa rabbi jedhe. Wanni martuu hireen harka rabbii jirti. So gaafa rabbi jedhe heerumuun kiyyaan oolu eegaa akkasumatti Gaafa heeruma heerumaan naa qopheessa ummanni kun akkana canna qabanii bara heeruma kiyya kanaa. Yoom fuuta jedhanii nullee fuunu fuusan yoo ammaan nu kennan jette. Follow like dabalee. Yoo heerumte akkam miidiyaanis ta'a. Wallah jaarsa miidiyaa na dhoogu rabbuun natti hin fidin. Amiin. Jaarsa miidiyaa na dhoogu. Ani jechuun gisee isaan mana keessaa walitti ari'an amma miidiyaa irratti obsuu qaba sii galee. Yeroo istireesii hedduu na qabde tiktokii fiigee seeta. Akkuma san bakka gisee amma lafattuu lolaa kiyyaa wal lolee jedhe fiigeetiin miidiyaa seena waan ta'eef gisee isaanillee mana keessa wal dhabe bakka tiktokii kiyya seenee nama waliin kolfee taphadhee istireesii san dabarsee achi booda dhiifamallee kama ofii inni natti balleessee iyyuu dhiifaman jedhaan gaafa miidiyaa fayyadame. Garuu gaafa miidiyaan fayyadamne taa'ee dhayaa isaa sanii gocha isaa sanii waan inni balleessan dhundhuma waan ta'eef walii araaramuu kennan ulfaata. Faayidaan miidiyaa irraa argattu maal? Wallaahi faayidaan miidiyaa irraa arganne nama hedduu wal bare haadhaatitti illee akka abbaatitti illee keessumattuu kun haadha seenaa tana jechuudha. Miidiyaan waliin nu fide. Dhugaa. Ana haadha seenaa jechuun haadha anaaf amma fakkeenyaaf biyya kana keessatti yeroo aaree jedhee isii bira fiigee dhufaa yeroo gammachuu isii bira fiigee dhufaa waan barbaade yoo itti himadhe nama boruu hicciitii kiyya baasu yookaan ammoo nama boruu deebi'ee na duuba deebi'ee na nyaatu yookaan na duuba deebi'ee na hamatu jedhee yaadu. Yoo waayyuu dhabee beelahee jedhee kushiinaa isii keessa gola seenee waan barbaade seenee godhadhee nyaadhee odoo isiin gaafatiin barri gaddeessee fedhu cufee fedhu banaa dhiisee biraa deema. Nama hedduu akka haadhaatiin na dhiyaatanii nama hedduutiin wal na barsiise miidiyaa. Kanaaf miidiyaa fayyadamuu keessatti. Miidiyaa irraa namni ati dinqisiifattu. Wallaahi miidiyaa kanarraa namni an dinqisiifadhoo jiraate Nasri Yaanolee hedduun dinqisiifadha. Shamarran keessaa? Dubartii keessaa qaramakiidha amma gahee fedhiise. Maawaa dhiira taateeti. Ajabaa dhiirri amma heerumte jedhee dhiisuu danda'a jennu. Ati shamara. Mammaa sitti heerumte kaasanumaaf jibbisi. Dubartii keessaa immoo
haadha seenaan dinqisiifadhaan. Akkuma beeknu hordoftoota miiliyoona tokkoof wayi qabda. Yaa Nama hedduu si hordofaa kana jechuun dammoo namni miiliyoona tokko jechuun addiraashii hin qabatu si galee. So uummata kanaaf nama si beeku kanaaf dhaamsatiin dhaamtuuf miidiyaarra. walaa miidiyaan keessattuu yeroo duraa homaa miti. Fakkeenyaaf yeroo nuti amma eegallu sanii riikoordii si waraabuun hin jiru. Ofumaa of poosattaa waan barbaadde haasoftee achi gubbaa buutaa namni abbaa keessi hin jedhu hin jiru. Yeroo ammaa kana xiqqoo shaashiin akkana sirraa boonaanu poosatan ta'a. Akka nama maala haa jedhu gisee haawee gubbaa deemtu wayi marii gadhiiftee makiinaa deemuun taati haawee gubbaa karaa gubbaa jechuudha. Akkasitti of eeggannoo barbaachisa miidiyaan kun. Namoonni tokko tokko fa'aatii miidiyaa kana akka keerrasiitti kalaalan jiran. Keessattuu namoonni istireesii hedduu wantoota garaagaraa qabanii akka gara uummata akka itti kan fakkaanne jiran miidiyaan. Gaafa miira amma itti jirtu keessaa baateetiin uf laalte akkama gaafa viidiyoo kaayiroo dhufee siin jedhu saniiti. Ana waan jettu wayii sitti dhagayama. Dileetii godhuufi kasi waraabessi poostate nama birooti. Biraatti. Nama sanii eenyummaa isaa hin beektu. Nama bara nama tokko tokko kan eenyummaa isaa beektutti hidhattee dileeti naa godhe rabbi yeroo san dogongoraan godhe jettaan. Nama eenyummaa isaa hin beekne hoo eenyu jettee dileeti naa godhe jettaan. Ni ulfaata waan ta'eef miidiyaa kana yeroo fayyadaman keessattuu jireenya namallee ka diiguu isuma jaarsaa jaartiillee ka adda baasu isuma ka walitti fidee wal si barsiisuun illee keessattuu nama oonlaayinii kanarraa wal baree oonlaayinii kana waliin fayyadamu dhibbi keessaa 95 warra jireenya isaanii fashalaa'e. Si balleessallee si tolchallee. Akkas. Waan ofii asitti nu argamu keetiif gaafiif deebii kanaaf nu waliin bashannanuu keetiif istiidiyoo keenyatti argamte galatoomii siin jechuu barbaadaa ulfaadha. Horaa bulaa deebanaa. Amiin. Lama ta'a rafa sadi ta'a ka'a. Amiin. Jaarsaa jaartii walitti urgaayaa. Amiin. Hamtuun isin argin badduun isin argin. Amiin. Keeriin isin hin darbin. Amiin. Hamtuu isin dhufte hunda rabbiin isin jala haa milisu. Amiin. Wal urgeeffadhaa. Jajjabaadhaa isinin jedha inshaallah. Jaartii bakka jaartii lammaffaa sanillee ittuma yaadaanuma isinin jedhe. Gaafii saniif yaa'u. Makiidhaaf deemna tana. Faamilii makiiti. Narra gadi dhagaa. Andiiseera. Ammiskiina keetii harki xiyyaatuwaa abbata baroodhaa situ qabaatuwaa anti xiqqoo miti guddoon sirraa hawaa kan ati naaf fannite silaa maaf tuudhowaa.